Jiruu daangaan qabne jireenya biyya lafaa. Katuffatantu moohee kajajatantu sirii kufaa. Kanati jabeessitee samii gubbaarra keeysu. Osoo ifii qortee takkaa huusin geessu. Egaa ati fuutee gurmuu keerra dhaabdee. Achirraa si tuffattii mataa keerra yaabdee. Bikkarra gahee malee bikkarraa ka'ee ni dagata. Dadhabbinna fiin beekuu ciminna isaa dubbata. Itti tola. Qanahee bashahee gammachuun qasaa. Mucaan harki dhaabe waan ifii dhaabbate isaa. Hanga jiruu isaa sumarra jiraachuuf karoorfata. Miila lamaan koree afreeffachuuf tottolfata. Egaa ati firra kaayyattee abadan sirraan ka'u. Teessoo ati tola kanniteef lolaan irraan bu'u. Keenya warri kuffisee namarraa hin ka'u jedha. Humna laaffisee baala mukarraa harca'uu godha. Innaati qusattu akka sabiyyiititti sossobaa. Innaati gorfattu akka nabiyyiititti qaqqabaa. Dhoqqee keessa buusee lafassi dhidhiita. Kabajuuf jajuu keetoofummaatti hikkata. Bara rakkoo. Mana aaruu miti kaanuun nama jibba. Hiriyyaan keessumaa diinni kan kee dhibba. Dahoo isaatti miti dachii badheerras sinuffaa. Funyaan qabatee dabra fakkeessee sittufaa. Itti yaa oolii buliihuu sagalee ol kaasii lallabi. Shaladhu kadhadhu gajjee mataa arraabi. Ol fuudhii duydatti baadhu miila sarraa dhiqi. Rakkoo keetti madhu guyyuu mana dhaqi. Dhugaan jirtu garuu. Qocaan akka ifii jiraatti hilleensi akkasaa. Qamaleenis ifumaa qeeransis qeeransaa. Dirqama jiraachuudhaaf mataasaan jijjiiru. Jechaaf hawwiin ta'us gochi achiin jiru. Harkuu ifiif tuffatantu abbaadhaaf otticha. Eenyummaa ifirraa gatantu deebi'een nama oolcha. Osoo tuffatan tuffeerraa dadhalti. Osoo faarfatan saree nama qalti. Kan abdatantu hafee kan hin eeyne dhufaa. Kallattii takka cufaame jireenyirra lafaa. Firatu nama jibbee halagaan jaalatamuu. Abdatamaan akka ifii yoomuu hin arkamu. Baay'ee qabaadhu cirracha fira aanaaf aalii. Hedduu dachaa kabajamaaf qaalii. Heddummaatee biyyee ulfaatu akka dhagaa. Ati yoo if barte siif suma namni dhugaa. Gaafa ifiif tahanii mi'oollaaf firaa. Bara ammaa kana firri akka ifii eeysa jira. Haajaa fi dhiisee rakkoo kee dhaqqabu. Kan gaggaba isaa dursee aannan isaa si qabu. Namuu ifiif jiraatee tolu si gargaaruu fadha. Yoo ta'e ifii gab godhatan firaaf godhan jedha. Iftahanii jiraachuun kanaa miihiin isaa. Gaafa fira dhaban kan namatti hafuutusaa. Erga ifirraa dhaamsitee ibidda si gubu. Kan ollaa dhaamsuun eegasii sin dhibu. Kan daakkaa beekutuu malkaasi ceesisaa. Garuu kan hin beeyne ifiyyuu nyaachisaa. Dhufasaa dhageettee baha baatii allalloo. Har'a namaa teessee hin eeggatiin maaloo. Kadhadhu waaqa kee rabbii keetti iyyadhu. Isa namarraa eeggattu rabbirraa ni iyyadhu. Dhaamsa koo bu'uura. Nan tuffatinaa yaa fira nan jajinaa yaa ambaa. Ogummaa koon jiraa muuxannoo koon darbaa. Citaa koo suphadhee caphaa koo hoobadhaa. Xiqqoo kiyya qusadhee guddoo koo eeggadha. Gamoo keeysaniin seenu godootiyyan na bulcha. Beekumsa keeysan osoon taane wallaala kiyyaan na oolcha. Jetteen kee HIV miti dhiigaan namatti hin darbu. Hamiin kees koronaa miti mirga kiyyan sarbu. Bishaan dabaluus hangi marqaa hin siiqu sanuma. Maqaa keeysaniin hin waamamu dhabuus anuma. Na tuffattaniif irradhee na jajjaniif takkan dabalu. Xiqqoo tiyyarraa goraa guddoo teeysan hin kajeelu. Ifii hawwaannisa taatanii namaan mixii jettu. Gochi keeysan tiisiisaa kanniisa if gootu. Akka daamuutiitti dhokattu yeroo dhabdan. Akka hawwaannisaatti jiraattu yeroo qabdan. Hawwaannisni baay'ee gurmuu hedduu qaba. Akkuma heddumminna isaan rakkatee waa dhaba. Boruuf malachuu hin beeytan ni jajattan kalee. Jechuun isinitti tola gochuutu sin dhiba malee. Warraaf oola mataasaa kan hin beeyne taatan. Jireenya sirrii dhiiftanii akka baraa jiraattan. Warra haala gaasehee ifuman mammaaku. Warra nama ibsehee akka harreetti halaaqu. Way obsi koo. Kabajamuun kiyya kabajuutu naagalee. Dhabaatuu kiyya qabaatuurraa eeggalee. Dheeraan utaala gabaabaan hulluu qamala. Khayriin har'a hojjetan boruuf lakkuu dhala. Abdii kutachuu koo abdii horachuu jijjiire. Wanta kaayyoona dhahu humnatti micciire. Jireenyi yoo maraa boohicha hin dhabdu. Kanaafuu gadadoo yerootiif tasaan hin gaddu. Yeroo miilla kiyya laafu jilbaan jilbiifadha. Hogguu duydi kiyya haru gurmuud dabarfadha. Yoo mirgaan nama gubees bitaatti farfatanii. Baraa fi furguggee gajjaanii dabarfatanii. Boolla hedduunaaf qotanan tasatti hin buune. Halkan na awwaalaa bulan guyyaa osoo hin duune.
akkuma haayin guggubataa qoflitu hiriyaan sobaa qileetti nama horfitu ni turra malee ni urra jennee jabaanna akka namaa miti akka keenya jiraanna suutumaan tiranna jarjaraarreen horu iftaanee jiraanna warri baraa achiin goru obsaan jaanaanan goromsaa dhugaa obsee rakkoo cahee milkaahinna bal'oo luugaa hundaafuu carraan jireenyaa dabareedhaan dhufa kan kaleessa humna qabu boru caphee kufa bifti cululuqaan badee daalachummaan dhufti qabeenyi hoomocha fixeensa bariinaan ni lufti arra rakkadhullee boru harkadhaadhaa fi obsi koo arra qabaadhullee boru dhabaa fi gorsi koo qabeenyi warqii caalu nama fayyaa fi jaalala nama warqii gatee dhoqqee soqumaa lala hundaafuu ani zabiibaadha taroobaa gafarsoo